Ashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii keenya taatan hundi keessanuyyuu nagaa jirtu. Nagaa keenya jirra, galata Waaqayyo. Akkam jirtume? Nu jirra, isatti haa toluu sinin jenna. Akkasumas nu hurfa jirra, hin roobasi hin qorrasi. Amma immoo viidiyoo samoonii hojjedha irratti akkan sarraatanyaa qaxaradhee isinitti himeen ture jechuudha. Amma dammoo ala baanee wokii wayii deemnee deebi'aa jirra sarraatanyaa tiyya wajjiniini. Ishii wajjin ishiillee akkana isinitti mul'isuun eda, akkasuma immoo gooddanyaa teenya takka bira deemee tanan ture. Ishiin illee na gaggeechaa jirti. Ishiitti himachuun deeme jechuudha hinaani. Micoonis asuma jirti. Kunoo akkasumas kunoo sarraatanyaan tiyyallee kana fakkaatti, haati daa'ima kunoo naaf qabaa jirtu kana fakkaatti siniin jechuu jaaladha. Kunoo daa'imti tiyyallee kunoo tana duraanuu silaa hin beektu. Kunoo har'a waxaa waxaa jennee wakii deemnee deebi'aa jirra siniin jedhu. Akkasumas kunoo gooddanyaa tiyya birallee geenyee jirra. Hurufa teenyee irra garuu hurufti wanta das nama jedhuuf roobee reef caame. Silazaa gooddanyaa tiyyaanan ol sin barsiisaa ol baradha, garuu viidiyoo mastuu irratti argitanii hin beektanii, hinaan irratti yeroo baay'ee hin baate. Ishiin nu jidduuttuu gooddanyaadha jechuudha. Anaafis hinaanifis hinaan har'aa osoo hin ta'in hinaan duraanitiin jechuudha ka gisee durii sani. Yeroo durii, yeroo ammaa miti, yeroo daa'imummaa keenya. Akkasii nagaa gaafadhu haa hordoftoota keenya. Haay hordoftoota chaanaalii Mastuu. Mastuu, akkamii nan dagadha, maaliif haarawa waan ta'eef ani maqaa soosinnaa nan beeka. Innaa yuutuubii illee baay'ee waan irraa tureef jechuudha. Akkam jirtan hundi keessanuu, kan biyya keessaa biyya alaa jirtan hundi keessanuu nagaa keessanii, nagaan koo bakka jirutti isin haa dhaqqabu. Egaa soosinnaa wajjin wal arginee jirra. Kunoo guyyaa har'aa waliin oollee, yeroo hundaa bakka gooddanyuma chaanaala ishirratti immoo dubbadheen beeku, walitti dhufnee hin beeknu jechuudha. Innaa sababuma rakkoo minaaminaatiif jechuudha. Innaa kanaaf akkam jirtan, nagaa jirtanii? Guyyaa har'aa ishiinis guddaa'ee tokkoof na waamtee waliin mari'achuuf anillee ishii barbaadeen ture. Innaa isa waliin mari'achuufiin dhufe jechuudha. Innaa nagaa jirtu hundi keessanuu isiniin jechuu barbaada. Ishee obboleettii keenya baga nagaan dhuftee siin jennee jirra. Ka akkasumas ka waan hinaani silaa sitti maatuman ture. Garuu namni tokko ollaa qofa bichaa osoo hin ta'in obboleewwaniif hinaan jechuun obboleewwan biyya hambaa keessatti illee seenaa adda ta'e dabarsine. Gizee sanitti garuu immoo onlaayiniidhaan ni beekta. Amma garuu immoo egaa biyya geenyee baqa wanni hunduu hin jijjiirame. Maaliif akka ta'e garuu hin beekani. Ani bifa hinaaffatillee yoo ta'e illee hin beeku. Hinaan wajjin yeroo baay'ee akka obboleewwaniitti gallaan illee ishii wajjin jiraachaan ture. Garuu immoo eeggan ishiirraa ba'ee kaa bifa kana kana natti agarsiistee, ani garuu natti ulfaate akkuma duratti siin jedhe sani. Amma dammoo ittuu saraatanyaa qaxaradhee jennaan bifa addaa natti natti jijjiiramte jechuudha. Kanuma siin jedha ka mee ati osoo mudannoon kun sirra gahee akkam jechuu dandeessa? Dhugaa keeti, inni immaa sirriidha. Inaan immaa balleessaa guddaa hojjette waa akka kootitti ol laalu. Ani duraa wanni jedhu viidiyoo kana yoon chaanaala irratti arguun hubadhe malee hin beeku tureyyuu, duraan isin gaaddanyaadha. Ana caalaa immoo ishiitti illee dhiyaatta baay'ee jechuudha. Innaa sababa saniifan immoo kuni qaldiidha yookaan immoo bakka yaaduma akkanumaaf qaldiidha walirratti hojjetan se'e. Innaa kun immoo yaa'u barbaachisaa miti. Maaliif mistira kee yoo itti himatte, ishiin immoo mistira kee san baastee miidiyaa irratti gad lakkisuu hin qabdu waan akkanaati jettee jechuudha. Maaliif si gorsuu qabdi malee yookaan si dhossuu qabdi waan san jechuudha. Ati yoo dhoffatte, laa mucayyoon tun sodaatteet yookaan qaanofteet jettee si dhossuu qabdi malee edaa odoo wanni kun jiru waan akkanaati jettee baasuu hin qabdu waan san jechuudha. Kanaaf dhuguma balleessaa qabdi. Ishiillee yaa samoona duraa dubbadheeran jira, ishii qaamanillee jechuudha, viidiyoo waraabne malee. Waan akkana akka sirreechitu dubbadheen ture. Yaa ishiin illee shalaluma na goote, maalidha wanni dhossaa dhossaa jetteetuma ganna qaqqabdeen malee ishiillee sirreechuu hin dandeenya. Ati immoo tokkoffaa aaruu hin dandeechu sin barbaachisu. Maaliif atillee hinaaffaa ishiin akkuma sitti hinaaffaate kan sarraatanyaallee argattee jirta. Sirritti ishiidha ol taate bakka qinaatiidhaan hojjechuu qabda atillee jechuudha. Naa maaliif odoo ana odoo akka kootitti ilaalee mudannoo akkanaa odoo na mudate jechuudha. Maaliif nama saniin ati garuu dandeettii qabda, xiqqoo ishii walittuu walittuu hin buune jechuudha. Walitti mufattan malee. Kana odoo ta'e Toora ishii ija ishiis arguun barbaadu tureyyuu bilookii wal goona. Isin garuu bilookiis wal hin goone, chaanaalli keechan walumarratti jira. Garuu wal hin xunne jechuudha. Garuu immoo balleessaa akkanaa kana yaa guyyaa tokko goonee ishiillee qabnee isillee qabne isin araarsinaa. Atillee akkan aarre isin tasgabbeechinaan jedha. Kanaaf balleessaan hinaanii yaa'u itti dhufna. Balleessaa guddaa balleessite waan ta'eef. Kanaaf immoo ishiinis haa inaaftu, ati immoo hojii kee bichaa hojjetadhu siin jedha. Ishi kaani rakkoon qabu baran durallee hojuma kiyyan itti fufaa ture. Namni immoo beektaa yeroo baay'ee ka warri dhiiraa nuuf taradda'uu dhabuu danda'u matire. Jechuun nama sammuun ishiin haasofte san guyyoota lamaaf bakka abbaan manaa koo baay'ee natti aaree jira jechuudha. Dhugaadha, inni immoo maaliif nama hin aarsine, nama aarsa waan ta'eef. Maaliif har'a immoo inni ka akkasitti yeroo san naaf taradda'e osoo nama tokko tokko ta'e karaa irratti na baasiin na gataa matire. Inna. Nama na taradda'e immoo ofitti na qabe tokko yommuu jechi akkana haalaa itti dhufu haga itti dhaga'amu laa. Itti dhaga'amee immoo hamma immoo sa'aatii kanatti ani dhugaa sarraatanyaa fa'aa fidee dhufu hin beekne iyyuudha dhugaa. Kazaan bakka hin cannaqamin, inni immoo akkana hin cannaqamu siin barbaanne, ani immoo biyya arabaa sanitti iyyuu nan deebi'a, kana hunda iyyuu dhiisee ishiin akkasumaan jetteennan hin deemtu, asitti dhaqaa baadhee si bulcha malee osoo wanni barbaadi galee hin deemtu minaamni jedhee wantoota akkasitti naas radda'e lamin oduu akka jecha ishii saniiti yookiin na Innuu arrabsee baay'ee si gargaara jechuudha yaada na kanaan arrabsee taradda. Waan baay'ee na godhee silaa deema ture jechuudha. Garuu immoo inni yaada akkasii san hin dhiyeechine, yaada gaarii gaarii naaf dhiyeeche na as radda'ee biyyaan torbanii ka'aa jirti jechuudha. Micoon tun eegga dhufte haga torbee tokkoo kana kun uummanni kiyyas nagaa argate. Garuu immoo ani hinaan hin addaan ba'uu kootitti baay'ee natti dhaga'ame siif galee hiriyaa tootii, haadha tootii, bakka obboleettii kooti jechuudha. Dhugumaa beekte, amma aarii saniif malee amma ishiitti deebi'uu wajjin araaramuu hin barbaadda. Aannan barbaada Maaliif yoomiyyuu. Hiriyaan anuu yoo amma nama tokko wajjin gwaaddanyoota tiyya wajjin waan wal lole, odoo simaanuu wal lole nan aara waan ati ittiin na balleessaa koo wanni na jette sani. Garuu immoo xiqqoo turre narraa gala waan ta'eef odoon araarame. Maaliif waan baay'eetu jira jechuudha. Rakkattee yookaan viidiyoo wajjin yookaan taphaaf yookaan masnaanyadhaaf waliin wal gobanyee ofii wal barbaadna waan ta'eef gisee si dabbare walitti dhufuudhaaf nu gargaara, das nu jedha waan ta'eef akka samoonatti maaliif hoo walitti bufannee hoo bakka kan duraa sun tisna'eedha waan ta'eef yaa'u namni hin balleessaa, balleessaa san immoo of jalatti dhiinne yaa'u nagaa waliin jiraachuu barbaadna. Garuu atis immoo yeroo xiqqoodhaaf walitti sin araarsaa, ishiillee nan dubbisaa ammallee. Kanaaf ati immoo abdiin kutatanii viidiyoo kee hojjedhu. Waan ishii siin jette soo ammas lammata sitti deebite gaarummaadhaan deebisiif malee waan takka ati wannaa tokko hin jedhiin, malsi tokko ittiin deebisinii siin jedha. Gaafa immoo ishiin si kadhattu jira, akkasidha, ishii si kadhatutti si araarsina malee akka ati kadhattutti sin araarsinu. Akka ishiin dhiifama lukarratti si kuftee dhiifama siin jettu si goonaa siin jedha. Gaaf tokko immoo lukarratti si kufti, kanas hordoftoonni keenya haa dhaga'anii sirritti. Innaa akkasiniin jedha, baay'ee qorra sirritti waan ta'eef, alli roobaa sirritti, magaalaan Asallaa immoo qorraan sirritti beekamtuudha waan ta'eef kanaafi seeraan dubbachaas hin jirru. Innaa kanaafi haraara isaaniitillee walittan araarsaa dhaggeeffattoota keenya. Kanaaf bakka viidiyoo lammataatiin akka walitti deebinutti nagaa naa turaa. Guyyaa jaalalaatiin walitti akka deebinu nu haa godhu isinin jedha, isaanii walitti araarse. Eshi galatoom obboleettii koo, araara kan jibbu seexana sila ta'eef anis araara hin jibbu. Garuu immoo ishee rakkoo hin qabu eegga jettee ana afaan jalallee siin ba'u rakkisaa hin qabu, ishumti bichaani kaa maal jenna ree, garaan laphee gaabbii haa godhattu siin jechuu jaalanna. Yookaan si kadhatti yookaan immoo hin gaabbiti. Kan ammoo Waaqayyotu beeka isiniin jedha. Akkasii kaa, nagaara nuuf tura isiniin jenna. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaa ta'a.